ganja dinna madare guya takas gamadare anu si fankula jiru ke madare madan ke kankoti muchako anu si fanguta dumake numna si chale nan chalu chabatu simbasa gumake yanka si danke tibochu ufena tusaka chufake boku gad kaba ina demtu abenol si kasa kufake. kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa nagaan keenya bakka jirtan maratti sanaa dhaqqabu kun qophii keenya qophii tumsa mo'aatii. Egaa qophii tumsa mo'aatiin maatiiwwan garagaraatiif kara televizyiinii mo'aa kara miidiyaalee hawaasaa keenyaas dhaqqabaatii jirra. Isin daawwattootni keenya immoo biyya keessas biyya alaas kan jirtan qophii kana daawwachuudhaan namoota baay'ee tumsuu irratti argamtu. Maallaqa xiqqaa haga maallaqa guddaa waan gaarii dandeessan hundumaa gochaati jirtu. Dubdeebii nama jajjabeessu dubdeebii gaarii ta'e hedduu dhagahaati oollaa. Namooti baay'eenis deebi'anii dhufuudhaan isin galateeffachuu irratti argamu. Uumaan fayyaa guutuu umurii dheeraa isiniif laatu jechuutii barbaanna. Egaa maallaqa xiqqaas maallaqa guddaas waan humni keessan danda'u kan gootan kadhannaan bilbiltanii jajjabeessuun namoota tumsaa akka jirtan galgala ofii tolfachuudha waan ta'eef irra deebiin guddisnee isin galateeffannaa. Har'a immoo abbaa tokkoof dhaqqabneetu jirra. Abbaan kun egaa ilmi isaanii naannoo lataarraa bahee dhufee hamma dandeenyu akka maatiitti wallaanneerraa itti dadhabneerraa garuu immoo uummatni koo jiru dhibee irra dhaqqabe kanaan sirriitti wallaanamanii fayya waan ta'eefi kanaaf gara keessan dhufnee kan jedhu nu kaasaa ture irra deddeebiin. Abbaan kunis dhufanii jiru waan ta'eefi lakkoofsa herreega baankii isaanii barraa'uun waan dandeessaniin tumsaa bira dhaabadhaa. Isinii jirra jedhaa wallaanamanii fayyanii akkuma warra kaanii deebi'anii sanaa galateeffatan waaqa isaanii galateeffatan jechuun barbaada. Bilbilaa jajjabeessaa gama ogummaa kaameraan seenaa lammii nu faana jira. Ani Efreem Malkaamuutii haga dhuma qophii keenyaatti nu faana ta'a. Madan ke kankoti muchako anu si fanguta dumake numna si chale nan chalu chabatu simbasa gumake yanka si danke tibochu ufena tusaka chufake boku gad kaba ina demtu abenol si kasa kufake. Egaa baga nagaan dhuftanii akkam jirtu? Mee daawwattoota dubbisaatii eenyu jedhamtu eessarraa dhuftan wal baraa? Ishi gandi gosi baay'ilatti aanaan koomeettaa roobiti. Obboleettiitti gara waggaa 40 dhiiga kennee otoon ishiin duudhaa kaatee da'iisa irratti baay'ee wadda'amte hanga sanii ka'ee bakka dhukkuba saambatiin qabamee isas qoricha gara waggaa tokkoo fudhadhee itti fufee dhukkubni kun bifa jijjiirratee ganna dhiisuu didee dhukkuba honnee jedhanii dhukkuba kulaalittii jedhanii bakka mana yaalaa kan mootummaa na namne kan gillii na namne qabeenyaan qabu bakka amma egan qabame waggaa 25 amma gara bakka na dadhabsiisuu tirraan gaafa na ga'u mucaan kiyya kun Dabalaa Asaffaa jedhama. Hoolotarra jira, magaala hoolotaa jira. Egaa waajirri tokko nama gargaara mee kootti jedhee na waamee akkamitti duutaa waajirri tokko nama deeggarsa sii godhu mee kootti jedhee ka'ee amma mucaan kun ka'ee tirsee tooni bakka kanaa dhufuu hin dandeenye. Mucaan kun ka'ee na tirsee tooyi ka'ee waajjira kana na fidee bashitichi kun baay'ee natti cimee qabeenya qabu fixadhee bakka manni yaalaa tokko hin argu amma sinii danda'ame akka lubbuun koo na baraaramu lammii koo na gargaaraa isinii jedha. Haa ta'u mee waa'ee obboleettii keessan nu yaadachiisaa. Maal taatettanitu isheef dhiiga kennuu jettanii? Isheen amma jirti moo boqotte moo mee waa'ee ishee nutti maasirri? Jirti malee jirti. Dirribee Birruu jedhamti. Ani Asaffaa Birruun jedhama. Deechee tobbaatii dadhabdee makiinadhaaf finnee as Baabiloos galchinee bakka ishiin korriftee du'u kaanananii
bakka rifadhee dhiiga kana leetira tokko waraabamee fi achumarraan deemee bakka ani bashiisaa kanarras bu'ee fayyuu hin dandeenye qabeenya sitadde ishiin garuu jirti amma hin baddalamne jirti fayyite. Fayyitee naguma deessee lubbuun jirti? Jirti malee jirti. Hangafa kooti. Fayyaa isheedha. Fayyaadha jirti. Egaa haa ta'u sanarraa ka'eema sin qabe jechuudha. Isumarraa kan ka'e natti cimee bakka natti harka jijjiiraa kanas jijjiiraa bakka ana dadhabsiisee amma libbidikaamidha jedhu honneedha jedhu kulaalitiidha jedhu bakka qarxii qotiyoo takkaa deemuu hin dandeenye tabba ol ba'uu hin dandeenye midhaan nyaachuu hin dandeenye akkumatti garaa keessoo midhaan nyaadhe na baxabbaxaa lafti na maraa bakka baay'ee dadhabbii guddaan irraan ga'ee mucaan kun immoo ka'ee Dabalaa Asaffaa jedhama. Mucaan kun kiyya inni ka'ee waajjirri tokko nama gargaaraa akkumatti duuta himee jibbaata jedhee ka'ee na tirsee waajjira kana na fidee ka'ee too dhufe gooftaa tokko. Egaa waggaan isaa 25 jettanii ergasii qabee? Ergan qabamee waggaa 25 qotiyyoon qabu fardan qabu sa'aan qabu maa fixadhe bakka uumaa natti furmaatan godhu namatti cimaa bakka nyaatee qaama koo kana na fixe na ukaa halkan bakka algaa kiyyaatitti hungattufe yoo namni akkana bubbulee halkan lama tokko bulee raammoo jarmii godhata jechuudha. Dhugaadhaafoo ta'e dhugaadhaaf waan ina beekaa jarmii godhateetti akitaan natti baay'isaa bakka boolurree qoola qotee achitti gattufa bakka jarmii godhateetti bakka mucaan kiyya kun arge jechaadha dhugaadhaaf ta'ee akkatti bakka natti cimee baay'ee rakkoo hamaarra na gahe. Dhaqnuma keessantuu deebi'ee raammoo godhataa? Akitaan tufe ani akitaan ani tufe. Akitaan kana oonan halkan tufaa bulee ganama jarmii ta'a. Deebii jarmii ta'a. Bakka akkanatti baay'ee na rakkisaa ture mana yaalaa gillis nan dhaqaa mootummaas nan dhaqaa. Uumaa bakka qoricha jedhu kana jedhu san jedhu furmaatan dhabe. Hin mul'atu dhibeen kuni bakka namatti cimaa deeme mana dadhabsiise. Umuriin keessan meeqa ta'e amma? Umuriin kiyya 66 amma barana. 66. Ijoollee meeqa qabdu? Ijoollee 7 qaba. 7 jiru? 7 jiru 7 jiru 8 dhalcherreedha. Tokko na jalaa baddalamee mucaanii ijoollee dhiiraa tokko waggaa 15 ni qopheedha kun hangafa dubaraan irra qaba. Ijoollee 7 qaba. An jiran 7. Egaa mana yaalaa kana meesa sirriitti nutti himaa eessa dhaqxanii yaalamtanii yeroo akkamii horii qabdanis farda dabalatee saawwaloon waan jiru kan ijoollees keessan gurgurree fayyadamne homaa dhibbaa wantichi argamuu akka hin dandeenye kaastan waan ta'eef mee akkaataa yaalamuu keessanii sana sirriitti nutti himaa. Manni yaalaa waloota zaqee Hincinnis zaqee ጥቁር አንበሳ ጽፌ ፍልፍሉስ አቄ አማሞ እርገውጋ ቶኮት ያሳን ኩኖ ጴጥሮስ ጅራ ጴጥሮስተን ሞሞ እርገውጋ ቶኮት ጴጥሮስተን አከማማ ጅራ አከነተኒ ተከታተላ ጅራ ደደቢተን የቹዳ ጂያ ቆሪቸና ከኑ አቺተን ደደቢያት ጅራ መጨረሻ ጴጥሮስን ጅራ Egaa warri jalqabaas warri ammaa warri gidduu jiran yeroo bira deemtan sababoonni isaan kaasan maal jedhan mee tokkoon isaanii? Kun somba jedha. Sombicha waggaa tokko ol akkamame ammasitti deebi'ee jedhanii ulaagaa hunda guutee natti deebi'ee somba jedhanii isas ammas waggaa tokko yeroo san marfee fi kiniinni kennamaa yeroo san hundumaa ulaagaa isaa guutee bakka fixetti immoo ammas ganna lakkisuu hidee na dadhabsiisee harkanatti jijjiirratee libbidikaamidha honneedha dhukkuba honneeti jedhanii akkanattan bakka amma na dadhabsiisaa jira bakka amma dandee kottee fuudheen deemu qaamni koo hir'achaa jira akkanatti kanarraan na gahe. Warri amma Phexros jedhaman biratti deddeebitanii ilaalamtan garuu maal jedhan warri ammaa kun? Isaan honneedha kulaalitiin keessatti tuqame jedhanii
dhukkuba honneeti ji'a ji'aan qoricha fudhadhu dhiigni keetis immoo ol ba'aadha jedhan. Qoricha inata sadi naa kenna. Maji'aa akkasitti naa kennaa jiru. Tiraanspoortiidhaa dhabe kaa waan ittiin deddeebi'ee ta'uu amma yaallamu bakka tiraanspoortii isaatis narraa fagaatee bakka gara na dadhabsiisuu na godhe. Akkanatti rakkoo kanarra bu'e. Gaammanni guddaan kan nu bira dhuftaniifis yaala waggaa 25f deddeebi'anii yaalamu jechuun baay'ee ulfaata. Kana hundumaa keessatti namni dhugumayyuu waan qabu inuma fixa. Waaqatu sin gargaaree ijoollonni sanitti gatii baasanii amma immoo nan dadhabee na tumsaa jechaa jirtu waan ta'eef tarii waliigala yookaan yeroo yerootti waan baastanii yaadattu agasaa. Maali ta'e yaadadha horii xiqqaa seetanii karra meeqa sangoota meeqa qotiyoota meeqa. Xirri godhee fixee bakka oonan algaadharree bakka naan baatantu jira. Algaadha nama makiinatitti algaadhaan naan baatanii naqee immoo mana yaalaa kana jedhe waan natti furu fakkaatee bakka naa murbee ta'u bakka akkatti amma qarshii amma kanaa ta'ee horii sanuu beekee lakkaa'u waggaas naan gurguraa ji'as naan gurguraa akkanattani bakka rakkoo hamaarra bu'e. Akkanatti bashitaa kana saaxilame har'a rakkoo irra bu'ee eenyu kana ta'ee gooftaa. Gaan ulfaata dhuguma ulfaata. Amma maal jedhu warri ji'aan biratti deebitanii ilaalamtan kun maaliif fayyuu dadhabdan jedhu tu qorichi isinii kennamu tu isin wallaananiitu deebitanii ilaalamtanii maaltu ta'innaan dadhabame walaata wanti kun? Isaa qorichuma naa kennu maa furmaata qabu qorichuma naa kennu akkaataa isaan jedhanitti nima fudhadhaa homaa furmaata homaan dhabee. Egaa dhibeen kee kun ka harka jijjiirrate ta'u biyya alaatitti si barreessine malee yoo qabeenya qabaatte faanaan jedhanii maalirra geechi akkamsi godha jedhu nama jedhu raajii kan jedhu eenyu laphee kiyya eenyu kanaan na laalu akkanatti jecha kanaan naan jedhu malee isaanii qoricha naa kennu dhibeen kee kun furmaanni maalirra geechi maal qannase maal sitti cimee naan jedhee mana gaafatu yoo qabeenya qabaatte biyya alaatti si barreessinu faanaan jedhu akkanatti. Maallaqaa gamii isin gaafatan deemtanii wallaanamtanii fayyitu kan jedhan. Maallaqa kanaan mana jedhanii jala murre yoo qabeenya qabaatte biyya alaatti si barreessinaa akka alatti yaallamtu naan jedhan malee amma kana hin jenne ani egaa qabeenya biyya alaa na ceesisuu hin qabu jedheetan bakka du'a tasfaa kuteetuma taa'e mucaan kiyya kun immoo waajirri tokko nama gargaaraa mee jedhee ka'ee fuudhee ta'u waajira kana na fidee malee ani bakka qabeenya hin qabu fixadhe ka bakka maalani tiraanspoortiidha bakka dhufee tooyi ittiin tiraanspoortiin irra fagaataa achii qoricha fudhachuu naannoo 1,000 ol tiraanspoortiin 1,200 200 500 kana na gaafata isaa fudhachuu dadhabee achittuu dhiyaadhe tooyi kana. Ittiin himnee ogeessotatti dhugaa kana maallaqa hin qabu waggoota amma kanaaf fixeera kana ta'eera isin biratti yaalamee maaliif furmaata dhabe waggaa amma kana kan jedhu faan gaafanne laata ogeessota? Hin gaafanne akkasitti hin gaafanne maalirra geechi jedhu rakkoon jiru maali jedhu akkamsi godha jedhu kana na gaafatanii mirmaraa jijjiirraa godhu homaanatti furu anumatti cimaa deema. Akkanatti malee akkasitti jala muranii ta'u hin jennee maalirra geechi maaltu rakkoon jiru maali jedhee ji'aan na gaafatu. Akkanatti eenyu jedhee bakka amma qoricha san waan fudhadhu nan dhabe rakkoo kanarra bu'e. Qorichichuma isa jeejeetti dhuftanii bitattan deddeebitanii ilaalamtan sana dadhabdan amma. Isaayyuu dadhabe ka tiraanspoortii fixadhe waan takkaa fixadhe isaa waan ittiin dhufee ta'u. Tiraanspoortiin immoo sittuu bara kana ol ka'e isaa waan deddeebi'ee fudhadhu nan dhabee yoo naa danda'ame gargaarsa argadhe bakka isaan jedhanitti yoo qarshii argadhe nan itti fufa jedhee yaada. Yoo dhagaa isin waliin gatii kan baasaa jiru waggoota amma kana eenyudha kan isin deddeebisee isin wallaansisu isuma ofii keessanii qabdaniyyuu
sana maallaqatti jijjiiruun yeroo mara isin bira dhaabbatanii kan gatii baasan eenyu fa'i? Ijoollee kiyya jiru bolee kiyya jiru horii kiyya naa gurguranii alqaadhees naan deemanii na wajjin an deeman jiru obboloonni kiyya. Jiru qarshii isaanii hin baasan malee horii gurguranii na hordofanii naan hin deemu. Jiru Gurmeeshaa Birruun jedhamu obboleessa kiyya Nasaffaa Birruun jedhama. Amma ta'e na gargaara kan ture isa. Isatu naan deema mana yaalaa kanas. Kiyyarree kun mucaarree naa jabaate akkanatti hoggas hin jabaanne Gurmeeshaa Birruun jedhamu obboleessa kiyya isatu naan deddeemaa jira jechaadha. Ilmi keessanis nama gaddisiisa ganne dhiiraan gafa akka dhiiraatti hangafa miti ilmi keessan inni waa'ee keessaniif as deddeebi'u. Kun hangafa. Inni saasaan isaa nama marara nama gaddisiisa. Dhugaadha. Waa'ee isaa nutti himaa. Waa'ee isaa inni barateeti amma kollejjii ga'utti baratee achumaan natti gad hin deebine inni hoolotatti hafee achumatti hoolotatti manooraa godhatee achumatti hafee bakka inni achirraa bakka na takataattalee bakka rakkina kiyya kanas argee amma inni ka'eetoo waajjira kana na fide jechaadha. Gamaafan jedhee haasaansaa xiqqoo miira namaatti bu'a waan inni jedhee carraa makanaanii carraa dhumaa kana yaalee yoo tarii lubbuun abbaa koo naafa ta'e isa jedhu kaasee waggaa dheeraas akka maatiitti akka gatii baastan kaasaa ture waan ta'eef inni isin gaafadhe. Dhugaadha waanuma godhuu dhabe malee baay'ee na jaalata. Ani akka ilma tokkootittan guddise malee guyyaa tokko horii naa dachaas hin jenneeni dhalannaan manuma barumsaatittan ergee bakka horiiree naa dachaaseen beeku jaalalli inni jaalatu jaalala addaati. Ammas immoo jaalala sana irraan kan ga'e waajjira kanaani gara isaatuun beeku amma achi harka na qabee achi na oofee as na oofee makiinaa bira na dabarsee kan amma erga ganama barii na kaasee bakka amma na wajjin dadhabuu isa jechaadha. Maaliif abbaan madha mitiiree ilmi abbaa isaa wajjin yeroo fayyaa ta'us yeroo dhukkubsatus akkas wajjin gatii baasuu dadhabuun dirqamuu mala jedhee nama naannisi. Gaa ulfaatu innillee yaada gaariidha waan ta'eef dargaggoodha. Dargaggoon yeroo akkasitti yaadu maatii isaaf immoo namatti tola. Mana keessa eenyutu sin tumsa eenyutu sin gargaara akkamitti jiraattu? Mana keessa haati manaati as jirti. Ijoollee dubaraas lamaan qaba. Mucaan tokkos immoo jira Fiqaaduu Asaffaa jedhama inni waggaa 16. Bakka isaantu na gargaara jechaadha. Ijoollee kiyyaas dubarri jajjabina hin qabu. Bakka isaanumatu na gargaaraa jira. Egaa haa ta'u namooti baay'een biyya keessas biyya alaas ta'anii karaa televizyiinii mo'aatiinis karaa miidiyaalee hawaasaatiinis kan nu hordofaa jiran baay'eedha isaa kanatti yeroo qophiin kun darbu waan ta'eef lakkoofsi herreega baankii keessanii barraa'ee asirra deema. Bilbilli keessanis jira. Namooti immoo gaabbaa kun miira isaanii amma danda'an ibsataniiru. Dhibeen isaanii dhibee salphaa miti akka amma dubbataniyyuu miti. Yeroo dheeraadhaaf itti miidhaman waan ta'eef keessi isaanii waan dandeessaniin tumsaa isinii jirra jedhaa bira dhaabbadhaa. Wallaansa hordoffii ji'a kanas haa taasifatanii qoricha isaanii barbaachisus bitatanii liqimsanii wallaansa isaa argatanii sanaa olittis deemanii akka ilaalamaniif waan dandeessaniin bira dhaabbadhaa. Jenneeti waamicha kabajaaf jaalalaan guutee irra deebinee isinii taasisnaa. Egaa waaqas kadhadhaa fi akka amantaa keessaniitti uumaas kadhadhaa fi jennee bilbilaa jajjabeessaanii isiniin jennaa. Egaa waaqan kadhattu. Faayisaan immoo isa dhamtiiree nama guddaan immoo isadha. Al tokko sanas dagachuu hin dandeenyu akka amantii ofiitti waaqa ofii yoo kadhatanis gaariidha jedhee yaada. Isas itti cimsaa itti jabeessaa waaqi immoo isin gargaaraa hin fayyitu wallaanamtu. Maallaqa namoonni asiin isin tumsan isin deeggaraniin immoo deddeebitanii ilaalamuutu isinirra jiraatamee amma namoota isaa kana nu laalaniin maal jettu sirriitti yaada keessan himadhaa ergaa keessan dabarfadhaame. Egaa ani barumsa irra hin qabu. Barumsa irra hin qabu ani akka garuu namseen naman teechiftu. Ani akka na galutti akkan ba'uun barbaada.
Egaa dhukkubni kun baay'ee natti cimee baay'ee na dadhabsiisaa ture. Qabeenya koo na harkaa fixee amma immoo yaalammii koo waan qabdaniin waan danda'ameen akkani amma biyya alaatitti irra yaallamu akka na gargaartan nan jedhuni baay'ee rakkina koo ibsadha jechaadha. Haa ta'u gaanu dhaga'u sin dhaga'u nama guddaadha. Namoonni immoo isin daawwatan miira keessaniin hubatu waan ta'eef isin gargaaru deebinee immoo galataan wal argina uumaan raawwatee sanaa fayyisu fayyaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa qophii tumsa mo'aa ture. Qophii tumsa mo'aa yeroo hojjennu namoonni nuti asitti dhiyeessinu tarii nama dhuunfaa tokkodha yookaan ammoo maatiis ta'uutii malu. Egaa waa guddaa lamaafi jechuudha. Tokko namoonni as dhiyaatan kara keessan gargaaramanii fala argachaati jiru. Waaqaa gaditti isinii jirra jettanii namoota baay'ee akka jijjiiramaniif sababa taatanii jirtu waan ta'eef irra deddeebinee isin galateeffannaa. Inni kan biraan immoo nuti maatii tokko yookaan nama tokko torbanitti yoo dhiyeessinu isin garuu biyya keessas biyya alaas kan jirtan fageenyarra dhiyeenyarra taatanii kan nu daawwattan ollaa keessan maatii keessan keessa al takka walumaanuu jiraachaa rakkoo walii wallaaluun ni jira waan ta'eefi maal dhabdee maaltu sitti irratee maal barbaaddaa jedhanii afaan qajeelaa wal gaafatanii waan gaarii kana godhanii yoo irra darban boqonnaa sammuu guddaadha galgaloo fi tolfachuudha itti yaadaa hunduma keenyaaf hojii manaa isiniif haa ta'u jennaa torban immoo saa ol fakkaataatti qophii tumsa mo'aatiin maatii biroof yookaan nama dhuunfaa biraaf kan birmannu kan dhaqqabnu ta'a jechuudha. Qophiileen televizyiinii mo'aa afan biroon itti fufuu seenaa lammii gamoo gummaa kaameraan nu faana ture jira. Qopheessaan qophichaa ani Fireem Malkaamuun ture turtii gaarii. Egaan jadiin nama daaree guyyaa tokkos gammadaaree anuusi bankuula jiruu kemma daaree. Madaan kee kan kooti mucaa koo anuusi fanguuta dhumaa kee numna si caale nan caalu jabaadhu sin baasa gumaa kee jalqaasi dhankee itti bochuu dhufee na tusaaka cufaa kee boquu gad qabaa hin adeemtu qabeen ol si kaasa kufaa kee.